Hi, akkam jirtu hordoftoota Faares Tuubii Official bakka jirtanitti nagaan keenya sinaa qaqqabu. Har'a oduu gammachiisaa tokkoon siniif qabadhee dhufee jira. Maallaqa bareedaa, qarshii bareedaa argachuu dandeessu, iimeelii qofaa qabaachuudhaan jechuudha. Akkamittiin akkasitti hojjechuu argachuu dandeenya jechuu dandeessu. Akkamitti akkasin argatan amma sinittan hima amma dhumaatti na hordofaa. Akkamitti akkasin argatan amma sinittan hima amma dhumaatti na hordofaa. Tokkoffaani iimeelii qabaachuudha. Iimeelii keessan banattanii qabaachuu yoo hin qabdan ta'es banachuu dandeessu jechuudha. Akkamittiinidha yoo jettanii iimeelii kan keenya gara iimeelii keessanitti isiniif hiineeti biyya kamiyyuu teessanii biyya alas keessas biyyoota garaagaraa jiraattanii bakka jiraattaniiti hojjechuu dandeessu hojii kana. Yoo barbaadan tapha hojjechuu dandeessu. Faarfannaa hojjettanii achirratti gadhiifachuu dandeessu. Diraamaa gadhiisuu dandeessu. Akkamittiin hojii kana hojjechuu dandeenya yoo jettanii karaa keessaa lakkoofsa bilbilaa nuti isiniif keenyuuni teelegiraamiidhaan nu haasofsiisuu dandeessu. Bilbiltanii bilbilaan illee nu gaafachuu dandeessu jechuudha. Hojii isin hojjettanii viidiyoota garaagaraa asirratti uploadii gochuu, viidiyoo haaraa kan kanaan dura hin gadhiifamne viidiyoo haaraa kireetii gootanii viidiyoo kana hojjechuudhaaf dirqama kaameraa isin barbaachisu. Smartphone babbareedaa isaa yookaan immoo kaameraa quality kan qabu, qulqullina kan qabu bilbilaanii waraabdanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Silkii keessan irratti waraabdanii silkii keessan hojjettanii gadhiisuu dandeessu jechuudha. Namoonni hojjechuu barbaadanii karaa keessaa silkii quxurii isiniif keenyuun yookaan immoo lakkoofsa bilbilaa isiniif keenyuun nu argachuu dandeessu, nu haasofsiisuu dandeessu jechuudha. Gaaffii wanti isinitti jiraata yaada dabalataatii fi bilbiltanii nu gaafachuu dandeessu. Karaa amma isiniin jedhee karaa teelegiraamii, karaa feesbuukaa nu gaafachuu dandeessu. Akkamitti akkasiin nu argatan as jalatti isiniif description boxii jala isiniif hankaa haala salphaa ta'een akkasitti hojii hojjechuu dandeenya. Shaaloom, galatoomaa, baay.